Mangistiin nun beeku kani nun beeku hii dubartiidha dhiira hin jenne, ijoolleedha hin jenne. Rabbitu nu uume, nuyis waaqa kanan nu uume. Ammas waaqumatti bohannaa jira. Humna hin qabnu. Xiyyiitii isaanumatti haffe'amu. Wanni adda addaa isaanumatti haffe'amu. Nuyi unkaan kaani miti. Kaleessumaa unumatti han tokka ikino. Asii gaditti kiskisan jedhee cabe jira. Nuyi maal balleessine? Wasarbii wuceen hin beeku. Wasarbii namni wallaalee hin jiru. Hin dhumnaa, mahaayyimii hoo taane, Oromoo hoo taane hin duuna. Wayin immoo boota nuttaa godhanu kaa. Baddaan nu fudhata. Girabaa olitti galaa jedhanii girabaa gadi finna jedhanii halkan tokko nu bulchaniire. Nun bulchan. Asumatti mootummaan nu haa fixu. Maal balleessin? Badaluma maal qabu? Wayyo, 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 wayyo! Kaleessa ilaa intalli tiyyaa asii gadi jirti. Uummanni kanaa gadi jira. Ilaa akkanatti foqoqi keessa darbe. Na jalaa duuteetti qadhaheera jedhee. Kina ibsin kun argeera innaan kaachati halkan na jalaa dhukkubee qofa bu'u. Maaliif? Maal balleessine? Maaluma baddalleere? Duraa sila walumaan jirra. Walumaan gabaa ol, walumaan sargii ol, walumaan gabaa tokko ol. Diina biyya kan mootummaa nu dadhabeera, hiyyeessi hin danda'a, Oromoon hin danda'aayi. Qota bulaan hin danda'a. Halbee kachafatee nyaachuyyuu hin beeku. Qota malee, qonna malee eenyu han tamaare nyaataan isaan qotan araashidha isaan. Araashidha. Hin fe'atan. Harree jaajaa fe'atanii waatiyyoon irraa haftee, nam tokko waatiyyoo sadi irraa haftee duuteetti haadha irraa fudhatanii. Rima'a kobaa, harroota kobaa, hindaaqoon keessatti dhuman. Boota nutti godha. Hoo saba ta'e malee boota nutti godha. Dhuma hoo jedhe bakkuma jirru kanatti nu haa fixan. Kuusti kiyya dhugaa uummata kiyyaati. Salaale akka nuti quba qabnu sana miti. Akka nuti kanaan dura sala ilmaansaa akkas isaaf ta'aniiru darbeeraaf jenne sana miti. Salaale erga ol jettee itti nuti yaadutti kaaneyyuu lafatti gale. Kana hundumaa kan godhe biyya sana kan geggeessu dibu. Ilmaanni dugdarraa galagalchuu isaaniiti. Dhaamsannaa. Ilmaanni lafa kanaadhaa isa abba inni abbaa kee fi haadha kee nyaate diina keeti itti galagalee cabsadhuuti uummata keetti galagalii liqimsi. Abbaa kee fi haadha keetti galagalii liqimsi. Kana caalaa homaayyuu jedhu ulfaadha. Ati eenyu maqaan kee? Aynaalem eenyu? Solomoon eenyu? Abbaa keedhaa kan du'e akkamitti hidhaateen? Yoom ajjeesan? Gaafa sama. Ha? Gaafuma ammaa. Hayyee. Eenyu waliin? Eenyu waliin? Obboleessa kiyya. Ilma isaa. Ilma isaa abbaa. Sodaatee. Hin booni. Hin boo'in. Abbaa dhafee nu. Hangafa keedhaan obboleessi kee? Anuma gafa isaati. Obbolaadhaaf? Ha? Obboleeyyan ishii tokkichi sun hin bobba'eera. Hin galeera. Timirtii dhaqe. Tokko jira. Obboleessi tokkichi jira. Kaan immoo manatti hafeera. Kaa tokkichi immoo aluma haxxee jira miti, kaan immoo haadha fi mucaan tokko immoo asitti timirtii dhaqeera. Abbaa isheedhaa kan namni lama moo nama sadii ta'uu waaleedha? Abbaa ishee. Baqataniitu namni isaan manumatti awwaalan. Isaan lachuu boolluma tokko. Ilmaaf abbaa Ilmaaf abbaa. Kun gaayyoom. Anuma ammaa loonuma ammaa baqannee dhumne gannee dhumne kana kaa. Manumatti erga ajjeesan manumatti dhiisan, manumatti bakkeerra gatan immoo manuma isaatti keessatti dhiisan. Haxxeetti malee. Haxxeetti oduma jalaa kaatee. Uff, dhiisi. Boo'inni itti dhiisi barsiisaa godhuu miti. Naan meeqa sin? Obbolaan kee ta'e harmee kee ta'e. Keessi hundumaa himan. Obboleeyyi kiyya mana an heerumee tokko mana jirtu immoo haadha kan tokkicha sanii isaan lama jaammata jiran. Naa meeqa taatanii addana jirtu isin? Asuma. Eh? Lama. As fira bira jirtanii?